Fooziyaa fa'ee faamiliin keessan. Fooziyaa jedhaa. Roozii minaan goo jedhaa. Eeda kunoo. Homa nuti yaadaa turre. Afaan kee dhugaa malee hin dubbatin minaamin jedhaa jira. Hawwii, Kaalid, dhiirrillee jaartii hinaaftuu yoo natti qabamte hin beeku jedheetini fuula dhiisee ibsishaa eegaa jira. Kunoo. Manni guutuu dhugaa keeti dhugaa keeti jedhan akkatti. Abdii welcome. Ibsishaa amma kiyya irratti deemaa barreessaa hundi keessan. Ibsishaa amma kiyya irratti barreessaa muna. Sagalee isinii ta'ani warra biraa birrii ko'attani. Sagalee isinii ta'e. Waan biraan isinii ga'e kan. Dorgomaan isinii miidhagaa isinii. Xiyyitii biteetiin kaa'ee jee guyyaa isin walaa ganda keessa dhawaa. Dhukaatu immoo. Dhugaa si dogongortee nama najjeesiin hin jeen. Seenaaf yeroo nu rokkeetti bakka irraa bitan barataa jirtan maal jennaan gaafa ibsishaan dhufe dhukaasuu fi kalee deemanii ollaa rokkeetti bitanii dhukaasaa turan. Dhokaasaa turanii? Ee yaalli fi xixiqqoo bitan gaafa ma ibsishaan dhufe guddaa binnaa. Santu waa fite har'a. Eh? Sodaa rabbumaan nagaan si haa fidu wallah. Hawwiin keenya guddaa. Silaa birratti fixxeetuma dhufte kaachuu bashannantee osoo gabbara waa irraa dhabdi. Makiin sila maaliif mucaan irraa wareessa naan jette koomitii jalatti naqayaan gaafattu birri ma gaafatta. Haga intalli xiyyaa na taasisamu geette bara osoo si Waaqayyo gabbara ati maaliif adada ani suuraa tokko post godhuun bara gisa shan mojjaa si arge dastem Dooktar komanti maal isin jeeqe? Gizee Wanti meeqasii waan kanana naan ibsa mala Mucaan dhaqee. wareeree dhiisii naan jette bar akka inni kaayiroo dhuunfe situ godhaa jira naan jette wallahi dhiyoo kana faana akkaatee achumaan koomentii si barreessuu dhiisee bar. Tokko Ana waan suuraa kee erguun birri ma yaadadha beekta. Adada takka jirtu guyyaa dabaladhu naan jettini. Mucaan lubbuu dhaabbate koomantii jala deemee birrii fixxee hin dhuftu birrii fixxee kan dhaqeeti manatti jechuudha. Dooktar mana jirtaa qaxxa jeetee akka nama guddaa dhaqee dooktar amma booda koomantii akkasii jalatti hin barreessiniin jeen hayi. Mucaa rakkistee baraanuu rakkadhee bar koomantii kee jalatti dooktar. Maayom na dhiisee akkasuma jedha bakka deemuun. Achumaan dhiisanaa dhiisee. Koomantii isaa laayikii godhan bar. Egaa deeggartoonni deeggartoota qaba akka ani isin nyaadhu kana deeggaru baay'ee jira bar. Haaqni kee hin jira yaajin. Hundi keentu qabne ani si yaachise. Si yaachisee. Ani waan dhummaan kiyyaa jiraannan homaa rakkoo hin qabu. Geemii kee guyyaa meeqa hafe geemii qabda jiran soddaa. Guyyaa har'i meeqa si saddeeti torba bakka. Torbee dhufa. Dhuftee maa asitti hin taphanne. Maal godhe? Guyyaallee Waan inni siin jedhe geessee fiigicha mo'attee halkaan illee geemii guddaa akka taphattu barbaada. አንድ ላይ አንድ ላይ ለምን አታሸንፍም? ሁለቱም ሻምፒዮንስ ሊግ fi ላሊጋ ላይ bakka tokko maan taphan? Oyo qofa sodaa. Waancaa lama fuutee namni hin jettee deermeem jette malee. Astaghfirullah wallahi maaluma abbaa akkanaa argitanii isin gaayis. Ani waa'ee geemii isaa beeksisaa jira maal balleesse makkush? Ayi uumaa balleessin. Wallahi good question jedhaa jiran ijoolleen koomentii jalatti. Ani by the way yaada uummataa dubbadha bara. Ingiliffaan tokko diyaaspoora na fakkaate. You are right. This is good question jedhan Ingiliffa. Ingiliffa koomentii lama Ingiliffa ibidda kan nyaate kan. Kun abdii torba next week. Torbaan dhufu. Gaayis beeksisaa hundi keessanuu shi. Sanbata. Waan irra si'aa oolchu namitti Nama 50 laalaa, giftarri isii levelii 50 jedhanii haasayan. Waan goggogu. Abdii dadar. Ee ee, gifter hedduu qaba. So much galatoon bro kiyya. Wow. Maal tateeti? Ati asoo sitta beektara siin abdiillee caqadhiise barnaate guyyaa saniif hin kettu. Indee guyyaa geema guddaa qabdaa biritti miree. Yeema guddaa qabna guyyaa.